bulchiisa naannoo Tigraay magaalaa maqalee keessa kan jiru mana barumsaa maayi-weyinii keessa namoonni Tigraay bakka adda addaa keessa godaanan kanneen kuma torba caalan jiraachuu isaanii waltaasisaa godaantota akka ta'an obbo Tosfaa Ibrahaamuu ibsanii jiru jiru.Godaantonni warri jalqabaa kan abbaa warraa 1751 qabu mana barumsaa maqalee keessa jiru qisaannatti keessa kan jiran yoo ta'u namoota kuma sadii keessa jira jechuudhaan. wal taasisaan godaantota kana obbo haftoom tsaggaayii ibsuu isaanii alamfisaa gabaasee jira.